Sakiin ammoo Ani bakka naannoo daabboo qabdaa harka keessa daabboon dhorkuu qabdaa. an halkan dukkanaa daabboon hin laala bakka daabboon agarsiifte akkamittiin dhiisee deema. Kun olaa tanan jaaba. Arraas boruus ni ilaalan. Hordoftoota Maal laaltu waraabessi beelessi haa laalu. Hordoftoonni ijoolleen haa laalu yaa akhi singiliidha guutuu isaanii. I am single. Ibsa obboleettii ta'e yoo taate on ilaaltaa? Maaliif na Ilaalchista garsiifte? Asirra yoo nu garsiifte moo? Asirra yoo nu garsiifte Obboleettii moo? ta'e. Obboleettiin ta'e. Yoo asirra nu garsiifte moo? Ee. Akkanatti ilaalaa uttichi siqee ijjittichi qabee. Wallaahi wabillaahi ni kijibda. Wallaahi Wai. wabillaahi ni kijibda. Wallaahi ni kijibda. Wallaahi ni kijibda. Wallaahi silaa TikTok kunuu miidiyaa Meeqa kunuu isoo TikTok kunuu silaa gubatee ni feeta kusan. Obboleettii ta'e silaa ta'e silaa gubatee ni feetaan. Kijiba. Abaabaa lama. Abaabaa lama. Booyinaa mee amma booyinaa. Wal sobu mannaa wal gobu wayyeetti Oromoo. Aboo miciyyoonni daabboon sii gadi hin baane miciyyoonni dhuydeeti maraattuudhaan maraattuudhaan wal hin qixxeessinaa miyyoo maraattuudhaan. Wai maraattuu teessanii dhadhaa deemadha nan mataa nan dhukkubsinaani maraattuu gassii manattee laayifii manattee teessu na arrabsaa bulteemi. Inni amlaake bayyesuus amlaake jetti teessee. Hai. Astaghfirullah alazim. A'uuzu billah. Yaa Rabbii kiyyaan waan joon kaaliin mee beekanumaan hin jiru kat godhee dhaabee. Hangaa sus akka Laal laal badhaasa badhaasa. Nullee Rabbi haa qabu. Saanuma isirra jira. Ani Warra waan hin dhageenye jira. Ana intalti ana arrabsaa jirti. Ana arrabsaa bultee. Garuu ana arrabfamaatu maan bule obsee fi sii galee. Shoo siin garsiisa obsi. Sadiin baay'ise family triple. Thank you, thank you, thank you. Triple family. Wallahi, galeessa kiyya qaalii. Go. We go. We go. Shoo We go. shoo. Si galee saniifuu Thank you. Dhaggeeffadhu. Naafu dubbata waa akkana nama akkana agaree hin beekan. Wan dhiirri akkanaa ወንድ እንደዚህ ነው እንዴ? የኦሮሞ ወንድ እንደዚህ ነው? በኢየሱስ ስም በስመ አብ አሐዱ አምላክ ማለሙ ጤና Dhaggeeffadhu. Tap tap godha. Dhiis haa Ana dhageenye abeer kan jiraallee arrabsaa jirtu. Si galee. Ibsaa. Nama Ibsaa miidiyaa duraan namni arrabsu maaliin godhaaf? Lisa, welcome. Ibsaa duraa wajji qalladdaan. Qaldiin atis numa jette waan isiin jettu kanaas. Bayyasuus yoo jaba baatte sayyoo hin beeyne gin ibsaa numa arrabsitettis waluma arrabsitan. Ibsaa kan. Namni qixa keetii nama arrabsuu jira yaa ibsaa. Isin hin dhaga'u. Sodaadhaa miti ani hin tuqineen nan tuqinaa rabbii seensa dhuusinuu sodaadhaa. Wallaahi jaal ibsaa. Jaalimsa beekaa fi moggaa naannoo jira malee akkasii fi dabbaan nu gubeen jiru. Wallaahi lazim. Wisdom, welcome. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa Ati maal maal matti barakaatuh. naannoo badhe? Salaamu Aannan alaikum. DJ addeessin maal Assalaamu matti naannoo alaikum. ibsaa akkana godhu jira takkaffaa. Ana moo? Ibsaa. Ee jaal ibsaa siitu gide micoota laayif hojjette maal taane godhaa? Aariifummaa isaa dhufte, Urjiyye, urjiyye. aariifummaa kitaabaan barreeffamte, Yene aariifummaa konjo. rabbi biraa dhufte, ana aarifoota sarkee nuti Yene agarre fikir. waan akkanaan ta'u Oh, yene fikir. የኔ ቆንጆ እኔ አማርኛ ትንሽ ትንሽ አውቃለሁ። የኔ ግን እኔም ብዙ ትንሽ ትንሽ ብዙ አውቃለሁ። አማርኛ አላውቅም። እኔም አላውቅም ትንሽ ትንሽ ግን አውቃለሁ። Inni takka gargaarsisee fuuteetuma warra isaanii baadiyyaa jiruuf gad dabarsitee miliyoona takkitti Baalageedha, naa beeka, nin beekan. hin dandeessu. Haa du'u hin dandeessan akkam goona duuba akkam Miidhaan goona. baalageedha, nin beeka, nin beeka, baalageedha. Garuu ashaaraa ta'e irra buusuu qabdooti. Akka nama gama tokko gama keetiin horofa namni dhufee sirrii gataa beektaa jaalibsaa fi namni fideeti horofa si huccuu adii Namatti murteessinaa isinitti murtooyti namatti murteessinaa isinitti murtooyti. Uy! Nama murteessitti jiru diimeetas gabaayetis dhufee sirrii gata namni si galee. Kanaafuu nuti maal godhuu qabna? Haga dandeenyu wal sattaruu yoo wal sattarree hoo walitti dhiyaachuu dhabu. Namni callise na jaabee jedhee mira rasuullu ficaa wal eegganna wallaahi. Nu eeggata. Laali. Rabbi haa qajeelchu obboleettii ta'e yoo dandeessan du'aayii godhaafi bakka Na du'aayii fuudha mee qofa rabbii isii ijaa walitti bu'aa na barbaachisa amma. fuudha. Walitti bu'aa na fuudha. Fuudheetiin sirrii galcha. Wallahi tana maa keessaa miti amma laal hangaatu wani isii barbaachisu du'aayii qofa haalii qaba qaa haalii qaa Du'aayin qajeelchu. rabbiin naan gaafata jaarsa barbaaddi. Miyyoon tun jaarsa harkannaa miidiyaa kanarraa ni galti. Jaarsa dhabde. Obboleessa kiyya jaarsa barbaaddu moo isi barbaaddi? Sii miti bar jaarsa barbaaddes namni kun nama akka fiifa dhuutu jira. Si galee maybe ati wanti isii ta'uu dhabuu dandeessa. Tokko kanaan jedha Isinis geesse. warri as jala jirtan warri Tokko kanaan jedha geesse. hordoftoonni keessaafuu dubartoonni wallaahi lazim haguma ati nama sattartu rabbiillee hin sattara wanni beekuu qabdan yoo isin nama sattartan rabbiillee isin sattara qullaa Anamma- isin harkita oo kaan irratti erguu kaan irratti Amma hidhee bar hidheetiin hidhaa jirti bar hidhee bar amma hidheetiin hidhaa jirti bar hidhaa naqee khalaas. Seera kan inni bar amma. Wallaahi lazim seera itti dhiyaachuu qabdillee. Haa hidhamtu xiqqoo maaliifi laal Laala, laala. Muhammad Bayaani Warri share laal Muhammad godhan. Bayaan adabatu dideeti hiinee adabate. Murtii guutuu adabatu dideeti hiinee adabate. Sheekh Haroobee adabatu dideeti hiinee adabate. Laal laal miidiyaa kana irratti warra feemasa fi hin jiru kana. Hundi isaaniitu hidhamanii hidhaadhaa hidhaa waa harkanii baanii beeki. Jarri seera harkate takkittii tun hin hidhan wardallee hidhamtee baatee beeki. Gaaf tokko hidhanii isiinis gad jette nurraa. Amma isii takkitti hafee tanaas shalab godhan amma idayii xiqqoo guyyaa sadii afur hidhaa bultu. Laa hidhamuu qabdillee seeraaf dhiyaachuu qabdi. Seeraaf dhiyaachuu qabdi. Namni tokko hoggaa waa balleesse haa balleesse sun User. fudhachuu fi adabamuu waama jira. Yoo warri miidiyaa fayyadamu gaheen Nama ta'e hin beeku akkana na gammachiista. nama qofarratti Dhalaa nama wanni miidha godhuu taane nuti maal godhuu qabna? Dhalaa na Ni galee fakkaata. warri waa hordofus hordofamus. Urjii foloo deebise kaati. TikTok nu gubate. Oh, follow, follow. Yaa Rabbi wal keessa jirra Allah wal keessa jirra adda nu eeggadhu. Yaa Rabbi an ta'in hin jiru hin qabu. Yaa Rabbi kiyya obboleettii kiyya sagalee. Anuu itti koflee wallaahi ila ammaa sammuu kiyya na nyaadhamu jira gin. Koflee haga san qofaaf ta'uu hin qabu. Bakka dandeenyu du'aayii walii goona yaa boo. Saniifuu uff wallaahi billaahi hangaatu san na bareeddi sanu baran. Wallaahi na bareeddi bara. Wallaahi na bareeddi micoon sun sanuu. Israaf ta'uu isii kanaan na Jarri kun aarsa. afaan Oromoo hin beeku. Kaakam. Ati kaakam fayyadamee afaan Oromoo. Na fuudhaa Afaan Oromoo biyyoota kana niin galchaan isin hin jee bara ganaatti hin deebitu. Maaliif na Haa fuudhuuf gali mee biyyatti gali isin lachuu silaa wal fayyadanii gali biyyatteetis isin ni fuudhanii Galuu miti buusanii. isiin as fiduu barbaada fuudheeti. San na gargaartan Fuudhii- waan biraatii miti. Yoon feene oo maybe maaltu beekama. Waaqa Ibro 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 riikardii godhaa isin warra as jala jirtan. Wallaahi wallaahi isin jaalibsa. Ammas rabbiin tanuma takka naman saaxilu kun walii nu galcha yoo wali sii qabe malee. Ee wallaahi. Haga isin fadayaa dubartoota itti yaaddanii waan kana gootan kana yoo isin hin saaxille numa argitu. Abbuma fadhe haa ta'u. Isin warraa qofa. Badhaasa. Naayim ennaan giseen seerkee duuba. Akka bartee boru footoo dhiiga gara galchi deemu. Boru. Dhalaadha Gara galchi. booda Mucaan kun mucaan kun. Akka likkitti haa. Suuraa kana gara galchi dhagaye. Miira kaaniin hin gammata user. Laali afaan Oromoo haa beeknu TikTok kana akkatti Ana obboleettii fayyadamu. ol taate zina Eegalee? jaa obboleessa sana jaa. Hin beeku hundi Ani gaafaan gastii tiyyarra waan tokko godhe na gaafadha. Gastii tiyya gubbatti. Gootee bar. Gootee bar. Hin goone kamiyyoo Nama gastii goota. barattee jirti firiidamii qabdi. Hay. Firii Maa- aboo maa firiidamii itti haasofta? jiraate obboleettiin qabdu. Maa wajjin Laayif si hojii argattee miti. wajjin haasawutti hin jiru. Eega biraa bahuu Haasawaa qabda. sirraa yoon hin haasofne. Shaawara kana kana qaama qullaa. Badha qullaa si arge imimmaantu na qabe akka nama tokkotti wallaahi dhugumatti yaan Yaa, jaan Amma ka qullaa gabbaase dhiisaniiti anatti duuluu barbaadan seegalee. waan Ibsaan ibsaanis ofii baafadhu hin jenneeni jaal ibsaanii ofumaa feetee namtittis likkii waan hin jirreef baafattee. No, ofirraa ibsaan baafadhu bareeda. jeeni. Baafadhu jeen sagalee jira. Sitti dhageessisuu hin danda'a. Baafadhu jedheen ham deem shinti beetii gali. Yaasi uffata firraa. Naqi bishaan fijjeen sagaleen si dhageessisa. wayii lakki Si soba dhageessisa obsi sagaleen si dhageessisa obsi laa. inni gorsaa ture Aboo yoo gorsa taate siin dhageessisa obsi kaa siin siin hin dhageessisa. Yoo gorsa taate yoo kun gorsa taate bareedaadha walumaa. mee fidi Siin hin dhageessisa obsi. Qaama qullaatti dhaabbatte. Gaafadhu mee isaanuma kana. Ani qaama qullaa arge ka akka rabbi suumin kasiin waraabde. Ee isa jiin bakki isiin qaama qullaatti baate. Okay booni qashti intorkiin kee irra sirrii miti ee booni shaa. Inni akka irraa qabamuuf no, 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 jiru. Akka irraa qabbanaa'uuf qaama dhiqadhu jedhee malee Eshi maa kiyya. hamma hayyee deeme TikTok irratti qaama dhiqadhu namaan jaani deemi karraa qabbanaa'uuf. Eessan bilbiluu fi qaba irraa bahe jedheeni bilbilee fi kalas nama namni ollaa sun Bilbilee fi galu nama laayivii hojjeeni barri itti yaame bilbilee laayivii irra yaame hootti TikTok jeen bilbilee fi laayivii isii cufsiise achi qaama dhiqadhu hin deemi. Viidiyoo cufii deemi shaaworii maa namni sun nama nama sakkaree jiru viidiyoo banaa cufaa maal beektisi silaa miseenjera ture wanni sun marti godhuuf qaban yoo dhugaa dubbanne ka. Okay, ana biratti huccuun baafatte ni jirti jiin mee isaan kana biratti isa biratti huccuun baafatte ni jirti jiin ana biratti. Daa ati atillee akka nama tokkooti laayivii seente ishillee seentu oreeggattanii du'aanuu wajji haasoftanii dhumatte bakka wanni biraa maali maa sirra duula. Kanumaan waan inni dura hin jiru laayivii akka keetii kana walitti erganne. Na ergannaa arraba Ati walitti jamman- isiin na arrabsiti ni narrabsa na arrabsiti ni narrabsa arraba walitti jira naaf isiin quban qaban. Seegalee Abaan akka dubartii tokkotti ibsa wanneen ani isin jedhu ijoollee biyya keessanii illee mucaan tun harargee waamamti yoo biyya gandummaadhaan keenya miti jennellee harargee miti gorsaare harargee miti harargummaa fi miti. Gorsa, maan gorsine, maan gorsan? Laal miciyyoon kiristaana dhaggeeffadhaa isiniif hin himanii. Miciyyoon kiristaana. Musliim. Kiristaana, Sakkartee Musliima. akkasumatti malee musliima harargee hin talti. Ni dorsa. Oromia jijjiirraa deemu maafi kwais. Annagattan. Sakkartee san talti waan biraa haasoo suu adelammaa roosa jettu amma immoo ofirraa deddeebitanii. Aboon taltii Waa dhugaa isinitti mul'ata. Maan gorsine viidiyoo kana dhuunfii waatti haasa'u. Miciyyoon beenteedha dhaggeeffadhu. Sakkarteetii miti. Duris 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 Taatabii kobblikii godha. dur waaqeffatu turtee dur jidduu tana kiristaanootti malee dur waaqeffattu dhasiin beekamaadha. Seegalee amma immoo ni kiristaanoo. Dubartuma kamuu musliimaa taatu kiristaanaa taatu ibsaa gorsaa isinitti dhiyaatti mi fuula irraa qabdanii. Mana mana sii jirti mana sii dhugaatii siin dhuydu ati maaf dhugaatii dhuydu si gorsuu dandeenya nuti laayifii ta'e irratti. Gorsuudhaaf birri miliyoona takka kananii fi miliyoona takkichi warra biyyaa baadiyyaatti gata isaaniitti gad ergitee birri isin na ergitan miliyoona takka miliyoona takka maal naa godha jettee ol baate tiiktook gubbatti miidiyaa gubbarraa gali yaanii miliyoona takka guuraniifi maal godhuu dandeessa ishii. Ni hin dubbannu dhaggeeffachuu malee taaptaa godhaa warra mana kee keessa taaptaa maayii faamilii. Uummata ati biraa deemuu qabda warri jettan viidiyoo guutuun isin dhageessisaa kunoo viidiyoo naafsii waliin haasofne shuuf Rabbii si uume sodaadhu. Guyyaa Shuuf. tokko dhiirti siin jaaladha siin jettee ni beekteti. shuuf Dhalattee hin galne. haasawaa naafsii waliin haasofne. Atuu gizee dhibba naan jette gizee dhibba nama biraa dhiisi bareeda. Ani moo. Wayi. Mee as keessa waan waliin jenne ni qabna naafsiin. Tikistii takka. Usa. Sin usa. Sin Shuuf. Naatu ልብዳለትና Shuuf. Rabbiin na haa fuudhu badawaa akkana nama akkana agareen beekan. Dhiirri akkanaa ወንድ ልጅ እንደዚህ ነው እንዴ? የኦሮሞ ወንድ እንደዚህ ነው? በኢየሱስ ስም በስመ አብ አሐዱ አምላክ ilma ጤዳ Eshi na arrabsu jirti maaliin godhuu danda'an nama na arrabsu jiru. Fayyaa qaba hawaasni kun mataan dalagaa. Amma namni waan ati isii itti aashitee miira keessa galchitee sababa kan kee ofirraa uffata yaafte si ana fakkaate. Laalaan waa'ee saniin beeku laayibirra waliin jirra na darbitii na arrabsitii ittiin deebiin arrabsa na arrabsitii boodarra immoo sii fi haati teetu warra gunnaa beetiiti warra sharmuutaati deem jedheeni akkamitti akkana naan jettee boochee ibsaa abbaa jarraa kun sanuma duraatti bilbilaa jedhetti bilbilee laayibirraa baasee koottu jedheen laayifii banatee dhaqee. Mee bilbilee uu maa laayifii banata? Laayifii banatee dhaqee laayifii irratti yaamee naa gibaa jedhee laayifii gibaa godhee erga laayifii galchee qaama dhiqadhu deemee jedheen shaaworii seenee. Mee mataan hunda dalagu qaama dhiqadhu laayifii irratti qaama dhiqadhu maali? Shaayini shaaworii naqi bishaan figgat if qabbaneessi. Kifati viidiyoo gootee qaama guutuu qullaasi fallag goote khalaas. Silaa akkas mana kiyya taate irratti gaafatamaan ana dhugaadha. Ka qaama qullaa shaawura dhaqee kana hin gartan hin harkan isaan waan baay'esuus amlaakee jedhu amlaakeen hudduu si haaseenu sakaraana sakaraana dhuguuf waa dubbatan isa waan fayyaan qabu bara uummanni keenya kun fayyaan qabu bara mataan tuqaa bara mata keenya kana wallaa billah shiggirnoo raasee shiggirnoo wallaa billah raasee shiggirnoo way qaallittiin sirriin jirtu qaallittiin maraattuudha amlaakee baas maam bayesuus jettee qaallittiin haarabsitu maal abbaa isiitiin godhuu danda'an nama tiiktooka banatee yoon gastii xiyya laal ummata kiyya dhaggeeffadha yoon gastii xiyya tana irratti ilmoo namaa takka ol baasee gastii xiyya tana gubbatti ilmoo namaa takka salaam aleekum baasi qamisaa kee baasi firraa jedheen hanga arratti dhalaa takka taniin asirra fidee huccuu firraa baasi jeenin isa gaggaalummaa hojjechiiseen qabuun. Hanga arratti egaa miidiyaa kanarra dhufeen nama arrabsuun tokkoffaan nama arrabsuudhaan number one nama arrabsuudhaan seegalee dubartii takka fidee huccuu asirratti irraa baasee takkaan beekan miidiyaa kana gubbatti. Hatta miciyyoo hudduu lullultu ta maraattu eenyu gaa riskoota Somaalee jiru sana aan riskoo taanillee eenyu maqaansi maraattu taan sanillee hunda isaanii fidee takka mana jala lulsiseen beeku yoo isaan hudduu luluu nagaa wajjin haasaa taa'e dhiisa hudduu luluu jeeniitiin nagaa asirratti akkanatti eenyu wajjin fataa inni wajjin kofala. Deemaa guyyaa tokko viidiyoo naaf isiin hudduu wajjin lullu fidame naal wushatam wal sobuun gaarii miti. Seegalee wal sobuun gaarii miti adde. Raasee shiggirnoo raasee raasak mataan keessanuu tartiiban qabu nagaan qabu mataan keessanuu. Senegalee Nagaa gorodha, nagaa horodha. Waa adda baafadhaa dura. Ishii waa adda baafadhaa. Waan adda baafatu. Sakaraanii dhugee sakaraanu haa sakaraanu. Inumaa gana miidiyaarra salamuu ta'e si'uu. Wayi isin fayyaan qabdani. Wanni inumaa silaa tokko ka dhugee bira jiraatte ni salaa'u dhugee. Isiin ni salamti inni ni dhugee sala. Hanga wayyaa isii qofaa dhuga namni kaan wajjin dhugu silaa dhiirti wajjin dhugde inni saltii fiddee. Taa'ee laalan isaanii wal san. Namni siqsii laalan ni jira amma maa kijibdan. Kijibdoota. Akkami garte ati isii akkasi isaan sun akkami garte haa isii hudduu isii gabbaa sun akkami garte tiya eega kasaati akkami garteeti laaltee hin jirtu mee qaallicha qaama qullaa isii kana godhe kana maan dubbanne shuf shuf mindin no ehee maat hin dubbanne kanatti deem shaawura bira jeeri qaama qullaa gabbaasa kanatti maan haasoi yoo raasni keessan mataan qabne mataan keessan hin daleeyne yoo mataan keessan tikikkilii hin jirre tikikkilii itti godha Tikikkili yellam heeraa seenu. Tikikkili itti godhaa. Kijibdoota, fakkeessitoota. Wajji bakka san teessa giseessan, wajji bakka san rafta giseessan. Ka huccuu qullaa irraa baasee shintibeetii gibbaa jeeni, shantameetii gabaa jeeni, shintibeetii ol naqee naqi bishaan fitti. Jala dhaabbadhu, qabbaneeffadhu. Ka akkana je naani akka aara akka wishata. Yoo namni nama jalaa callise sodaate yookaan namni kun miidiyaa kanarratti hundinuu jejjedheetii aarifa sirratti ta'uu barbaada. Aarifa baadiyyaati ani. Arkus ummas aarifa magaalaa osoo hin taane aarifa baadiyyaati ani. Wisha. Inni aarifa baadiyyaa no. Sanii galaame aarifa baadiyyaati ani. Aarifni baadiyyaa bada. Hin beektan isin aarifa baadiyyaa. Aarifni baadiyyaa gowwa. An dhugaan isinitti hima wallahi billahi. Aarifni baadiyyaa gowwa. Inni aarifa baadiyyaa no. Si galaame aarifni baadiyyaa bada. Aarifa baadiyyaan tuttuqina. Aarifni magaalaa rakkoon qabu xiqqoo. Hogga dhugee warri warri magaalaa warra dhugu kana. Aarifni magaalaa warra dhugee sakaraan. Si galaame warra dhugee sakaraan. Ka dhugaatitti kan nusan mootummaa biyya amma gaafadhu isaatu karaa bane warra dhugu san gaafadhu deeme. Shintam. Laayifii ta'e tana naatu irraa masuula. Laayifii ta'e tana naatu itti abbaadha. Laayifii ta'e banattee irra jiru tana. Yeraasee yeraasee zooruu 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 no. Shintaamee ushata. Muudii sirra qabachuu barbaadanii bar dhadhaabbatanii muudii. Muudii goggoytu. Muudii hin jirre tana. Muudii addunyaa irra hin jirre tana. Sangoota. Sangoota tana. Mee jette tunis reettiin ta'e jala teesse. Mee. Mee. Qanam. Jala teessee mee naa jette tun haruufni gubbaa taa'ee baa ja inni haruufni gubbaa taa'ee baa ja reettiin jala teessee mee ilmoo reetti kus ummas jaalibsaan tuttuqina wallaahi billaa jaalibsaan namaas firraa dhorka namaas hin tuqu namaas hin ga'u mee jaalibsaan afaa kee nama arrabsu gartanii yoo miidiyaa kanatti haatanii as qabdanii ol harkiftan jaalibsuma ka arrabsanii guutuudha. Namni jaalibsaan arrabsine hin jiru miidiyaa kanarraa. Mee deemaa miidiyaa kanarratti barreessaa sarchi godhaa laalaa. Hundi jaalibsaan nama arrabsaa bara. Viidiyoo irra waraabee. Nama arrabsaa garuu shallab. Nama arrabsu ibsaan akkaman lafaa kee nama arrabsu. Seegalee lafaa kee abadan nama arrabsu. Gaafa namni tuqe immoo likkii nama galcha. Likkii nama galcha. Mucaan amma jalaa koflu gosi faamilii kan jiru kun halkanii guyyaa na arrabsa. Takkaa isa arrabsee hin beekan. Takkaa isa arrabsee hin beeku wabilla halkanii. Halkanii guyyaa na arrabsa kun amma taa'ee gosa akkasiiti gosa akkanaati. Hii jee halkanii guyyaa boo'ee akka waan dorromni rimeenii irraa darbamuu deemutti hii jee boo'aa wal laaleetumaan bira qotan. Fayyaa ta'e jeeniitu. Si galee fayyaa ta'e jeeniitumaan bira kuta. Fakkaattonni isaatiis geelowwonni isaatiis anuma arrabsa. Laaleetumaan bira kuta fayyaa ta'e. Arrabsaniituma jibbaatanii bira dhiisan. Aantee an naman dhaga'u waan hin dhagaadha. Aariif baadiyyaa ta'e aariifni baadiyyaa badaadha. Kuma holooyita mata kaatee taa'u kanaan. Si galee boo'icha dhiisa. Warri alfalli gibine. Cinq cinqillaa no cinqillaa no ilmaa cinqillaa. Seegalee cinqilloota isin cinqilloota የጭንቅሎት ክላስ seegalami cinqillaat wallah billahi.